Amma laalu jirraa bariitti gadhiisanii silaa morma kana dubbadhu yaa dubbatte. Jirtu kun badiidha. Dhiisii jiin siin jaan jiinini. Haa, waan Dhiisii. atti jirtu kanu badiidha ofirraa itti dhiisa Hassan. Aywa akkana jiin. Maal nu goosa nu dheessan nu godha yaa fi mucaan kun. Moon irraa hosati. Kunooti inni isin hojii dubbata malee wayin hojii dubbata jira. Waan takka waan Ati maali akkasitti namarra jiru jirtaa hawaa nama gootuuf gizee hunda kan nama sodaachistuuf. Ni himta moo ni himtu ree ni Ni baas hima, waan siin jiru jiru bakka bara jedhu galgatti ni siin Ni jira. himna gaa ni hima. Himi himi Ayyee himi. dubbadhu Haa ree. egaa himaatiin jira miso. Hay maali garuu dhaabda biyyiti biyya ho'aati. Himi haa Maali si hima? isaa biree. Hedduudhaan si Mana isaan jiran amma nu geessaa bara amma nu Mana geessaa. isaan jiran gaa. Amma nu geessaa. Takkan Dhiirti dhiiraa gootu. wajjin haasofti dhalaa wajjin haasoftu dhaabi waan akkanaa. Dhalumaa Dhiira taanaan kottu. Dhaladha malee dhiirti dhiiraa. Dhiiraa wajjin haasofti kottu. Hoggaa namni qe'ee deeme qe'ee keessaa hin ijin. Manarraa na baasee barka haati manaa Qe'ee keessaa hin ijin wal agarraati laakiin harkuuf teessa. Dubbadhu waamma. Waan sin jenne filadhu. Karaa Hassan jalaa baatee karaa keenyaan Ismi deemi. Hassan bilbili Hassan. Eenyu bilbili jira? Nama biraati jeetti ilaalu jira. Ee Hassan. Eenyu bilbili jira? Hassan moo? Jira kaas jira kaas. Waan ni joola laas. Maallaqa fiddee jiin. Maal feetoo? Sootol kaas. Arras maaltu si hafe? Haa maal feete? Haa. Ee. Sootii tolkaasii yoo. Sootol Ee kaas. uummataa wajjin jira gaa kam irraa laalta khalaas. Kaleessaan Sootol kaas. beekuun bakka inni jiru siin jee. Sii karaa kanaan dubi waan hin quban qabne dhuftee na gaafattee. Ammaan tan ammoo inoo isaan biran jira kam irraa laalta. Mucaa keessan cafaqu jirraa'u. Adeero. Cafaqu jira cafaqu jira kam irraa laalta gaa cafayinee si ergina viidiyoon ilaalta. Afaan kee kanaan si diigaati. Maali Ulee gaa? akkaan ati karaa kanaan dhufe Oromummaa diddanii mee karaa Somaalummaa maxxanuu kana biyya tana nuu qaba jettanii Oromummaa yoo ka Oromummaan nu hojii deemtan taate nuti Oromoo miidhuuf hin dhufne. Ee. Ati gaa dhalaa kophaa jirtu jettee dhalaa kophaa jirtu jettee na laallattee mi inoo yoo dhiira taate Nuuraddiin fakkoottu. Yoo dhiira taate bar dubbii amma dubbii. Aboo dubbii eenyu as bokkaata seete eenyu sodaachista abbaa biyya kanaatu sodaadhu ani. Abbaa biyyaa kanaatu sodaadhu. Aya. Waan takka nan gootu wallahi Hasan waan rabbiin nama godhe malee ilmi namaa waan takka nama godhu laakiin la laa wallahi rabbiin garuu sababadhaa jee waan rabbiin nan godhin ati waan takka nan gootu hin obboleessa kee biran jira an obboleessa keetiin na qaba malee ati nan Dubbisi qabdu yoo. okee inoo dubbisi laan na bira jira Maal hin jaan duba Hassan? Maallaqa inoo inoo na bira jira dubbisi. Maallaqa fiddee jiin. Ati dumaashii sii taatu nuti nuuf obboleetti waan takka godhuu hin dandeessu miciyoo. Ati dhaggeeffadhu siifin hima akka ofiif mana 100 galtutti manarraa na baasuuf kaleessa haadha manaa osoo jirtu dhuftee akkasitti hulaa dhodhoytee hulaa cabsuu geesse. Laakiin immoo waan takka naman gootu rabbii miti ati ilma namaati biyya kana dhalattus. Awwa zabiibaa hogguma san dawwaltee maan uyyaamii yaa fi. Walitti sin diruun feene malee silaa. Eega namni qe'ee deeme deemtaa mi dhiirummaan ta'e Inoo oguu naan namni hin akka bira jirre. jiru isaan bira hin jira. Amma ni qamaata ati dubbiin dandeessu kalee hanqana rifachiistee ni beektaa? Hanqana rifachiistee ni beektaa? Ati dhalaadha jettee na tuffattee mi? Moo waan jiru san dhiisi jiin. Deemi. Inoo bal Himeef himeef. Hassan wanti Hassan Himeef himeef. Himeef. Mujilummaa tan dhaabbii Hassan Mujilummaa Hassan wanti jirtu ana dhiisii isin jedhan. Ati jiin dhiisi jiin. Ati dhiisi jiin. Sirriin jirtu jiin. Jaaniin jiin. Wanti jirtu ana. Dhiisii Iska dhaafaa jirtu. loodhaadhe. afaan Oromoo haasa'i. Firraa dhiisii isin jedhan. Okay firraa Wallahi afaan kana mucaa Oromooti. bar bilaashuma laalu jirraa bar itti gadhiisanii silaa morma kana Wayii, dubbadhu yaa wayii, dubbatte. Jirtu kun badiidha. Dhiisii jiin siin jaan jiinini. Haa waan Dhiisii. atti jirtu kanu badiidha firraa itti dhiisa Hassan. Aywa akkana jiin. Maal nu goosa nu dheessan nu godha yaa fi mucaan kun. Moon irraa hosati. Kunooti inni isin hojii dubbata malee wayin hojii dubbata jira. Waan Ati takka waan maali akkasitti jiru namarra waan jirtaa hawaa nama gootuuf gizee hunda kan nama sodaachistuuf. Sabar ni fiigaa Ilma bara. namaati bar. Maa mana Inoo jirichaa. shaarati sa'iin jirra kottu yoo barbaadde dhiirummaa qabaannaan. Ee Soomaalota kee Soomaalota kee dila san walitti qabadhu Somaalota kottu. jeeshoo walitti qabachuu barbaadde uummata kana nama godhan yaa. Jabuuti darbeettee na kan san hunda hojii deemtaami. Kalee jettee jirtaa bara obboleessa. wajjin jiraatu amma booda jetteeti na beeksistee jirta. Obboleessi kan keessunu yoo sababa keetitti ganna dhiise obboleessumti keessunu wallayyaa seenu. Atiitu isa bulcha obboleessa keessan wajjin hin jiraattu gisee jettu. An nama akka keetii kana Oromoo ta'uu isaatu shakkiin qaba. Namtichi Nuraddiin humti afaan Oromoo siyaasaa malee. Namtichi kun bar afaan malee afaan qabu bar. Yaa obboleessa kiyya duraan dursi Oromoo ta'uu kan keetu addaan mirkaneeffanneeti sii dhufna san boodatti Oromummaa kan keetu maaliif beeyna nuti? Inni obboleessuma isaatti dhugatti obboleessuma isaa Obboleessuma qaba. isaati kan guyyaa dira kana akkatti itti garaa jabaattee inoo Nuraddiin faa kalee giseen itti bilbilu birraa faan kalee giseen itti bilbilu inoo akkanatti hollaalinaan jaanii na yaamanii arra bira dhufe garuu sodaa osoon kan kee qabaadde sila bakka isaan itti tumu jira sanuu hin dhaqu jechuudha. Sodaan qabu. An Sodaataan ifii sodaata. Ifii An sodaata. sodaattuu miti bakka isaan naa tilmaamanitti hin dhufe bakka isaan sii tilmaaman maan dhufina okee. Haaya waan ati nu gootu ni ilaalla gaa'e. Boo. Takkan Dhiirti gootu dhiiraa wajji haasofti dhalaa wajjin haasoftu dhaabi waan akkanaa. Dhalumaa Dhiira taanaan kottu. Dhala dhaqa malee dhiirti dhiiraa. Dhiiraa wajji haasofti kottu. Hoggaa namni qe'ee deeme qe'ee keessaa hin ijin. Manarraa na baasee barqa haati manaa Qe'ee keessaa hin ijin wal agarraati laakiin harkuuf teessa. Roobaa jettamoo roobaa jettamoo namticha dheeraa gaafa kaan deemtuun kagartee birraa quba qabeettee ooftisan kadaleetifattusan. Maqaan isaa Alimaan Alimaan baandoo baandaa namoo baandoo baandaanaan siyaa bara wal agarraa yee. Sandoota akka olii. Qabattee maa asri. Maal nu barsiiftan ba'u isin Okay, wal agarra. Nu dura horuu jirtan nu dura dhaabbataa jirtanii. Ayyee. Way ajaa'iba Sii san dura horaan tilmaamanii kun gorsiisan. kottu ni cufe. Ni cufatee haa. Naqa jibaabara amma qamootu hin jira dubbiin Booda danda'u. geeffadhooti. Yoo dhagee obboleessa kan kee obboleessa ta'uu Afaan keessan afaan maaliif kuusa galaasa isin tuliisiiti. Ah. Sii gallaan Ah, sii galte. Ah, Yaa nu qabattee yaa si qabatte. San ta'uu baannaan birraa dachi jala keenya guyyuu bishaan owwaan cabata. Kalaas akkasi bishaan oowwaa yoo nuti sirrabnee sin cafee egaa. Zabiiba ati si cafeeta. Ayyaa Maal inni beektaa? Laal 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 biyyi tun biyya owwaati. Bishaan qabbanaawatti naqan. Isaaf Oowwuma danda'a. saniin Bishaan cabina. owwaan cafa kan. Eeywa. Kalaas Qabbanaa neenee fi qabbana buufnaa goo. ammarraa kaasee dhageessi bakka bishaan wanta bishaan saffiti. Tamaam. Kalaas inni illee lubbuu isaa Akkana irraa filatta ati yoo. Kalaas cafa kan. Ati akka karaa kanaan si Guyyaan baasa. waan ati Karaa godhan kanaan si kafalira. baasa waan kalee Karaa asii waliin kafalira. irraa kafalira. Hassan waa si godhe mana waa si godhe. Akka maal nu addatu jira ammaan tanaa maal nu addatu jira afaan Hassan Somaaliyaa waa siraa balleessa ana waa siraa balleessa. Maa itti haasofte afaan Somaaliyaa yaa. Ana tokkoffaa isattiin si beekaa meesse. Na beektan warra na agarta. Wanta kana man gootan Somaalee wajjin wanta kana man gootan. Inoo antanuma amma na agartu tana okay. Maal fiddan? Hidha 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 kan. Kalaas kun kanuma cafa kanii deema bakka san nu geessaa. Zabiiba Ah? kootu aaratti baata. Hassan bari numaa waan inni adda daabara ammallee nama dhaaddata. Way maal isa maal si godhe maal si godhaas. Inni Biyya bitaa kana fi isaa nuun bulcha. bakka banaa. Kalaan ta'uu gaa Hassan dhufaa akkasitti inni sirra bobboosan ni beektaame uleedhaan sirra Ulaan bobboosan. irra cabsuu ga'ee barasan. Ogaa san ta'e maal uleetu qabattee babbaheen. Sodaata malee nuti sodaanneen Ulee beeknu. harkaa qabaa nin qophaa'eefi. Haasan sodaanneen beeknu nuti si sodaata malee ati akkana Ati kanaaf qabbaa'oon dhufu hoo ana. Ana hawaasa waan takka waan itti taate sin beene sirraa quban An qabu. qophaa'een dhufne ammallee isaan biran dhufe si ilaalumaaf hangam takka dhugaa ta'ee hangam hanga dhugaa ta'een adda baafachuudhaa dhufe. Honooti ulee qabattee teessee. Ee ulee isaanii irraa hin fudhe egaa badala kalee Hassan na rifachiise erga obboleessa taate si warraa hin kafaladdaree. Amma zabiba bikka geessu geessineeti akka jinnii cafeeta akka jinniitti. Alaas. Haa darnuu laal dhoohu Hassan yoo Ulee taate. san viidiyoo mataan ilaallaan inni nu akka inni ta'u ni ilaalla. Teemmati. Hawaa silaa si dhuga feetaami. Fanni suura lamata bakka sanitti. Birra. Ni fannifne lamata yookiin beedruuma geessuudha. Giraawundi jalaa. Kana fannifni malee yoo taate oolu. Maaliif beektaa? Laa dhaggeeffadhooti. Namoota gaafa kaan nu lakkoofsisan nama 100 ol jettee nama 4 irraa lakkoofsee hojjetan gartee sanis himne. Ana ma afran gurguddaan sii bee bara. Tokko tokkoon ka jalaa guurru birra saffara san bira nu geessee tokko tokkoon Tokko tokkoon. wal bira kaa'u isaan Wal tokko. hangana kan barbaadu. Eh? Hanganumaa kan barbaadu. Ammas immoo eenyutti tokko ta'a? Lakkaa'e lakkaa'e isaan bakkeessan. Bilaal keessa Mamma jette moo Bilaal jette? Bilaal Maamad Maamad Bilaal. Bilaal jee Bilaal illee Maamad illee tokko Bilaal laqaanoo Buundaa sin illee. Bunda okay Bunda Ali lama Bunda. Ali Bunda lama Kun gurguddaadha gaa. kun gurguddaadhaa mi? Warra gurguddaadha. Hayyee Si galee hayyee warra diree sii ture. Ali Bunda. Ali Bunda. Bilaal. Bilaal. Maammee. Maammee. Aammeetu jira mala kabiraa tokko. Kabiraa jira? Hattuu dhaara. Hayyee. Sii gala? Isa kana boo iddoo jiruu fi deemnaa karaa tosiin dhufite malee bashannanaaf isa ofu jira seennisa. Mana nageessa sanbaa tanaa caccabsaan. Dhagaye Bilaal Ali Bundaa Mahammad eenyu? Mahammad Ali Bundaa Bilaal. Hattuudhaan siin jabara. Akkasiime? Waan goonu siimoo gaafa ol bira tattaan gartee hoggusani. Amma tokko tokkoon bakka Bilaal jiru bakka Bilaal jiru bakka Mahammad jiru Ali Bundaan bakka jiru. Si galee amma? Haa galee. Kalaas. Isaan san. Isaan hundi bakka takkan taa'an gaa bakka adda addaa ta'an. Bakka fedhan haa ta'an dachii dhiittee baafta. Namticha kana. Bakka isaan arratti bakka isaan arra taa'aa jiran hin beekaa turan. Dachii dhiittee si baasa dachii dhiittee. Si beeman. Mataa kan isaan kaa'e. Ni himta moo ni himtu reeni baas waan si ijoo jiru bara akka dhugatti si himu Ni himna jira. gaa ni hima. Hayyee dubbadhu Haa ree. egaa himaatiin jira misa. Hayi maali dhaabda biyyatti biyya ho'aati. Himi haa. Maali si hima? Isaa biree. Hedduudhaan Mana isaan jiran amma nu geessaa bara amma nu Mana geessaa. isaan jiran gaa. Amma maas la safaata nuran joodero. Ayya ammas. Amma booda khalaas. Tamam. Ayya. Amma dheen gadii moo kun geessite bikka kan hunda hin jiru jettee mi? Hin jiru jee. Tamam. Seettanii ilaaltanii jirtanii misa. Jijjiirate jaanka bikka inni jijjiirate nu keessa jirtu ni beekta. Jijjiirate gaanii gaa. Mujiri maami mujirimni mana tokkoof lama qabu beekamaa bara. Goda hunda dho'ifatee qaba. Bakkuma takka taa'ee wayisin eegaa. Bakka hedduu taa'a. Bakka meeqa gala jee bara mana isaa. طيب ما تجارة.